Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Baga siin gahe. Baga wajjin wajjin. Mee sagalee ol fuudhitii yoggaa ramadaanaa kana jechuudha. Yeroo baay'ee quraana irratti dabarsanii ni qara'anii yeroo baay'ee jechuudha. Jiini kun ji'a quraanaati jedhu. Mee asirratti mee gorsi ati anaafis hawaasaafis kennitu maal? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wanti ji'a kanaa fi yeroo kana barbaachisu jiini ramadaanaa ji'a ulfaataa, ji'a kabajamaa, ji'a agarteetiin quraanni keessatti bu'e, ji'a du'aayin keessa awwaatamtu, ji'a agarteetiin afuin keessa baay'attu, ji'a khayraanni keessa baay'atu. Ji'a kana wanti ani jedhu ibaada fi quraanan akka dabarsitanii akka agarteetiin du'aayii fi ibaadaan qura'aanan yeroo qabdanitti, yeroo salaataa, yeroo hirribaa, yeroo qura'aana guyyatti haga ta'e tokko daqiiqaa muraasallee ta'u qura'aana keessan qaraatanii du'aayiidhaan yeroo dabarsitanidha. Yeroo waan adda addaa social media karaa adda addaati irratti dabarsamu osoo hin taane ji'a du'aayiiti, ji'a du'aayin keessa qeebalamtu, ji'a qura'aanni keessa qara'amu, ji'a rahmataati. Gabaabumatti ji'a rahmanni keessa balballi rakkinaa, balballi sheexaanaa cufamtee, balballi azaabaa cufamtee, balballi jaallataa itti banamtu waan ta'eef khayraata kana akka isin hin miliidhe isiniin jedha dhaamsi kiyya kana. Akkasitti illee qara'e qura'aana. Inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya har'a guyyaa lammaffaadha. Kaleessi guyyaa tokkoffaa ture, har'a immoo Ramadaana guyyaa lammaffaatiin jirra. Kanaaf gorsa obboleessa keenyaa immoo isin hundaafuu akka gorsa bareedaa isiniif ta'u abdiin qaba. Kanuma qophii kaanitti ceenaa amma sa'aan sa'a lulluuqillee waan ta'eef assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. أهلا وسهلا يا رمضان، أهلا وسهلا يا رمضان. Ji'a gammachuun baay'atu يا رمضان. Shayxaanni itti hidhamtu يا رمضان. Injiru kan itti giitu يا رمضان. Baatiin isatti qixxaatu يا رمضان. Kan qalbiin keessaa jifamtu يا رمضان. Dilii irraa qulqulleeytu يا رمضان. Halkan sunnaa leelii dhaabbachuu يا رمضان. Daandii toltuu guyyuu sakkachuu يا رمضان. Milkii baraa galaa akhiraa يا رمضان. Dinqii carraa raaxaa bishaaraa يا رمضان. Afa miidhaan guyyaa agabu يا رمضان. Rabbi uuma fedhii of qabu يا رمضان. Obbolummaan margee lalisu يا رمضان. Si keessa kayriifuu marxisu يا رمضان. Daandii saaqaa ajrii dachaadha يا رمضان. Makluuqaaf rahmanni waadaadha يا رمضان. Marxab marxab يا رمضان. يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. ويا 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 مرحبا بك يا رمضان. Marxisu يا رمضان. Daandii saaqaa ajrii dachaadha يا رمضان. Makluuqaaf rahmanni waadaadha يا رمضان. Marxab marxab يا رمضان. يا مرحبا بك يا رمضان. مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. ويا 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 مرحبا بك يا رمضان. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya amma lulluuqqachaa jirra. Akkuma argitan jechuudhaaf sunna. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya har'a guyyaa lammaffaadha. Guyyaan lammaffaan kuni akkuma argitan jechuudha lulluuqqachaa jirra. ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك يا رمضان. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya irra deebiin assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Soomanni guyyaa lammataa kana fakkaataa hedduu namatti tola. Baay'ee bareeda dhalleedha. Kanaaf sunna. Sunnaa guyyaa lammaffaa isaati. Baay'isee namatti tola. Naa baga isiniin ga'e sooma barakaa akka milkii akka khayrii isinii haa ta'u isiniin jedha. Soomni barana baay'isee namatti tola, nama isin dadhabsiisu. Kanaaf daawwattoota fi kabajamtoota keenya hedduu galatooma ulfaadhaa isiniin jedha. Ka hanga ka boruutti hanga walitti deebinus nagaan naa turaa isiniin jedha. Jiini ji'a khayrii, ji'a barakaa, ji'a jaalalaa, ji'a itti sadaqattan isinii haa ta'u. Warahmatullahi wabarakatuh irra deebiin ammas jechuudha daawwattoota fi kabajamtoota keenya. Kunoo akkuma jiran ammoo kunoo lulluqqannee jirra. Soomni kun sooma guyyaa lammaffaati. Hedduu namatti tola, hedduu bareedaadha. Mee maal jettaa nati? Warri sadaqadha jettaa immoo Jabaadha, jabaadha, zoomaa jabaadha, du'aa godhaa, jabaadha jedha. Namas lulluqachiisaa dinga. Namas lulluqachiisa miskiina kakkeetti. Eegaa kiyyaa kana fa'aa lulluqachiisanii. Daawwattoota fi kabajamtoota keenya jechuudha. Akkuma walirra jirtanii wal lulluqachiisa. Dhuguma. Isinitti haa toluu, galatooma, subscribe, like gochuu hin dagatinaa isiniin jedha. Isin jaalanna. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hanga kabaruutu. Sunnaa leelii dhaabbachuu. يا رمضان. Daandii toltuu guyyuu sakkachuu. يا رمضان. ملكي براقل آخرة. يا رمضان. دنكي سر راحة بشارة. يا رمضان. Afamiidhaan guyyaa agabu. يا رمضان. Rabbi uuma fedhi of qabu. يا رمضان. Obbolummaan margee lalisu. يا رمضان. Si keessa keeriifuu marxisu. يا رمضان. Daandii isaa ka ajrii dachaadha. يا رمضان. Makhluuqaaf rahmanni waadaadha. يا رمضان. مرحب مرحب. يا رمضان. يا مرحبا بك. يا رمضان، مرحب مرحب يا رمضان، يا مرحبا بك يا رمضان. ويا مرحبا بك. يا رمضان. ويا مرحبا بك. يا رمضان. ويا مرحبا بك. يا رمضان. ويا مرحبا بك.